Waan jiru isheen keessi isheen ni beeka. Maaliif natti daawwachiiste beektaa? Anaan nameeti obboleettiin koo immoo deebii akkamii kennitiifi ni beekti adda baaste. Tokko jedhe. Lammaffaa, mucaan kun yeroo hojii isa jalqabaa kana deemsa jalqabaa isheen dhugaa dubbatte, wallahi si hubee dubbachuu ture. Tokko jedhe. Anaan ana biras hin dhufne, anis hin beeku. Hojii galte, hojii yeroo isheen galtu garaa masee 100,000 wayii kaffaltee eenyutti dallaalaa ishee dawwaltee, eenyutti naas rakkab jedha sana, eenyurraa birrii 5,500 fudhatte jechuu ni dandeessi. Dallaalaa masee kana iyyuu hin beeku ture, dhaggeeffadhu. Okay? Yeroo isheen hojiirraa ji'aaf wayii dubbattee hojjettee deebitu kaffaltee. Eejantiin kee immoo birrii fudhateera. Birrii sana fidii kottuu fuudhiitiin jechaa jirti, rakkina hin qabu. Otoo hojii hojjennaan birriin kun sii kaffalama. Eejantiin birrii meeqa fudhate? Otoo hojii galii hojjedhuudha. Okay? Eejantiin birrii meeqa fudhate? Hojii lammataa. Eejantiin ati jettu birrii fudhateettu birrii meeqa, kan maali kan inni fudhate, birrii meeqa fudhate? Ana miti, eejantiin hidee ijoollee as rakkabu dallaalaan birrii fudhata qaba. Dallaalaan see fuudhee nama namalli as rakkabeen itti agganaanyuu danda'a. Anatti kan inni as rakkabee. Si galee? An mucaa bakka na yoo seenaa akkuma duwwaan beeka jettu, erga seen hojii galtee hojiirraa ji'aaf wayii dalagdee achi as deebitee mucaa kana bare. Okay? Ammaan yaani soba dubbachuu erga jalqabdee fi, okay, eenyu sobaan naaf faraaruu hin danda'u, tokkoffaa dhaggeeffadhu. Karaan sobaan haasaan sobaan jalqabame amma dhumaatti maqaa namaa xureessu. Tokko jedhe, miimmitti naaf rakkabdee eenyurraa fudhatte birrii jettee mucaan fira seetii agaafattu, tokko jedhe. Kan inni geessee rakkame mucaa gwaaddanyaa kooti. Hojii gashitee hojiidhaa mucaan deebitee, okay, ji'aaf wayi dalagdee akka jechuun lammataa gara ammaatti deebi'aa jirti. Gara ammaatti immoo kaffaltee fitee kumaaf wayi. Okay? Mucaan birrii Kaffaliitii. Mucaan birrii ji'a mee waa gabaabsee si gaafa. As rakkabe moo eenyutu si as rakkabe? Ji'a 4 daladee moo ji'a 4 daladee moo daladee mucaan kun? Isa ji'a 4 irratti ittiin sii deema. Isa jalqabaa garuu ammas soba dubbatte. Okay? Mikniyaatum ammaadaamii hin beeku. Ammas baran isa jalqabaa sin beekan jenne, qaxxataan hojii deeman jedhe malee ammas bara isa jalqabaa sin beeku. Wantan sobaa jiru hin jiru, habibti. Okay, asitti dalagdee. Okay? Ji'a 3 foyi dalagdee namoonni ji'a 3 foyin asii qasirraa qaba jettee dawwalte. Okay? Anarratti jechuudha. Yeroo isheen dawwaltu kenniif hin jedheenniitiidhaan. Okay? Gaafa sana kennineef jennaan deebistee nutti kenniti amman barbaadu jettee mucaa dhiiraa kan kootii kennite birrii jettaniiti. Okay? Isa lammataa nan beeka. Isa jalqabaa garuu ammas akka isheen sobaan deemaa jirtu kana bari. Isa lammataa niitiin kuma jette mucaa keetiin iyyuu kenne, mucaa kootiyyuu kennite, mucaan immoo amma qabumaatti hin deeme, dhuma ji'a irratti kennaa fedhan, ishi deema dhuma ji'a eeggadhuuti fudhadhu jedhe. Birrii kee fudhadhu, kee yoo deebisuu barbaaddes birrii kee harkaan gaadhu, keeti nuttaasa isii kennaniiru, eenaaf kennaniiru, maal gochuu mucaatti deebisee kennan, mucaa rabaatti birrii akka uuma kennita mucaa dhiiraa mucaa rabaatti jedhe. Kanarratti sobaa Sana jirti. booda guyyaa dhumaa utuu guyyaan sun hin gahiin wal falakatan. Niitiin isaan falakatametti poolis xaabiyaa dhatte, isheen kun isaan falakatametti. Okay? Yeroo kana mucaa isheen gwaaddanyaa kootiitti meetan, mucaa isheen gwaaddanyaa kootii achi as deebitee niitiin kasastee tadbiiraa wajjin kan dhaqee kasasaabsisii ture mucaa isheen gwaaddanyaa kootiitti. Okay? Kanaaf waa'ee damooza ishee, waa'ee maalii, isa lammataa na bira wanti gahe madaamis yoo taate lakkoofsa maadaamii ishee lammataa qaban si kennuu nan danda'a. Yoo isheen itti kenneera Birriin si'aaf hin jette jiruure, birriin si'aaf hin jiruure. Kan kasasaafii ture nama biraati, lakkoofsa ishee siin kenna. Sii kasasameera, sii kasasamaa ture, obboleetti koo. Isa siin Lakkoofsa sobaa ishee kasasaafii turte siin kenna, ishee sirriitti danda'uu dandeessi. Miimmiyan tokko zimmi jedhi gaalaa. Dhiifamaa wajjin nin dubbadha. Abbaa manaa siitiin dubartii Miimmi tokko dhaggeeffadhu amma. dhufanii na mana geessa. Wanta sobaaru hin jiru. Birrii 4,000 jedhee saba soba cittuu tokko hin dubbadhu an viidiyoo ba'e. Sagalee kee sirreessi. Maayikii bilbilaa gad lakkisi eddeen. Abbaa manaa siiti. Kan obboleettii si'a taatu, gaaddanyaa si'a taatu, wantan beeku hin jiru, dhufanii hojii awwalaa na geessaniiru. Hojicha sana ji'a tokko hojjedhe, naaf hin taane. Gaafan dhufu mana eenyutti hin deebi'e? Mana miimmii kanatti hin deebi'e. Ishi ani eenyu ni masuulli koo jennaan, masuulli kee ana jettee kan lakkoofsa naa kennite isiidha. Ilaa iddoo isiin itti sobaa artii naan jette kan. An namni biraa masuula koo ta'uu ishee akkamittan beeka? An kan lakkoofsi masuulli kee miimmii dhadhamee kan lakkoofsi naa kenname yoo miimmiidha. Akkamittan sobe tukkomi. Ammaan immoo hojii Dubbadhu si dhagaa jirti. dhuguma. Wallaahi laazim ammas taanaadhaan guyyaa tokko waayifas narraa dhufte na qaxxaatee hin beektu. Nyaataan illee na qaxxaatee hin beektu. Wanta sobuuf hin jiru jechuudha. Kan siin uffadha uffata. Wallaahi kan miimmiin uffadha uffata. Maqaa rabbii shaaworii gadi uffadheen taa'an. Maaf uffattanii, maaf nyaattanii, maaf dhugdanii haraama hin jettu. Achiin booda hojicha kana isiitu na galche. Abbaa manaa isiitu na godhe. Amma ala kana hojii kana gaafa hojjedhaa jedhaa dhaqu birriin kan koo naa kenname. Birriin kun kan naa kenname awwaleen immoo birrii biyya awwal. Innumti jara kanaa na kenne. Awwale oo birrii hamma kana naa kennaniiru akkaawuntii kee naa ergi hin jedheeni. Ishii jedhe akkaawuntii isaa naa erge. Alanni akkaawuntii isaa naa ergu akkaawuntii isaa itti kennee birricha kana sitti kennee akkaawuntii kana irratti birrii kana naa dabarsaan jedheeni. Achumaa qaalittiin dhumti madaamiin koo mucaatti kennadhu naan jette. Obboleessoo ani si dhagaan jiru waan si naasoftu gadi ta'ee fi isee wajjin xumurii fi naa dawwali. Maal godhaa jirtaati? Na dhagaan jiru waan haasa'amu. Cimcimtaatu Tiiktookii qabda moo hin qabdu? Maaliif hin galu? Argite. Maaliif? Maa tiiktookii si galchina akka itti galtu si jira bara. Bakka itti barbaadamtetti deebii deebisuun barbaachisaadha kan. An nama tiiktookii galu miti abbaa. Dhiifama wajjin an nama guddaadha. Nama guddaa yoo taate yoo tiiktookiin keenya suuraa kee keenya si finna. Hin galu suuraa kaa ifaa adii. Jechuun nama guddaa suuraa keenya iyyii finna. Dhaggeeffadhu waan akkanaa waan hin sodaadhu tokko iyyuu hin qabu. Hin sodaattu ayyee hin sodaattu kottu kayyee ishi. Rabbi anaaf rabbi beeka tokko jedhi naaf sararuu si barbaadisi. As waraarra'uu miti bar an ilaal dhaggeeffadhu isin warri dallaalaa kuni dhaggeeffadhu. Waa dhugaa tokko sitti hima dhugaan sitti hima dhugaan sitti hima ishi ishi dhugaa sitti hima nan gaafa dhaga'i dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu ishi laxxafuu rakkoo hin qabu. Ayyee dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu ayyee. Ishi ishi na dhaga'e gaama. Aboo suuraa daa'ima siinaa ergitaa iyyuu malee kan eenyu siiti wallahi kan daa'ima siin ol darba artii keessa seenuu hin jaallu. Kan daa'imaa wajjin hin Wallahi jira dhaggeeffattu wallahi daa'ima kan maxxansa. Irraan si mura. Irraan si mura. Wallahi. Naa waliin dhiqirra seenaa wallahi daa'ima kee maxxansa. Daa'ima kee maxxansaan wallahi billahi an qoosaan beeku. Warri biiroo kun silaa naman siiftu ijoollee hiraarsitee fixxee. Wallahi daa waliin amma utuu birii kee kashii sirkaa fuute waan qaalittii kana godhu wallahi. Wallahi biiroo siin cufu. Amma rakkoon jiru xiqqoo ati waan garaa keessaa beeki tokkuma naan jette malee sii galee qaalittii kana wallahi biiroo siin cufaa. Maal maqaan biiroo jira? Maqaa biiroo jiraa nutti himi biiroo irraa of eeggattu ijoolleen asumaan dhaamsa dabarsina. Maqaa biiroo.